Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u xiqqoo ishee amma niitworkiin na jeeqee ture na jalaa citee ture. Haa ta'u garuu deebi'eera. Gaafa lolli jiraatu immoo mo'ichatu jira. Kanaaf mo'ichi waan jiruuf hiikamni waan jiruuf akka kanatti yaada. Waaqayyo waan hojjetu qaba jechuudha. Waaqayyo waan hiiku qaba. Waaqayyo waan kaasu qaba. Deebii waan kennu qaba. Mata dureen har'a isinii lallabu Waaqayyo deebii qaba. Mata duree jedhu. Waaqayyo deebii qaba. Mata duree jedhu nan isin tajaajila. Dhuguma Waaqayyo akka biyyaatti, akka dhuunfaatti, akka golaatti Waaqayyo deebii qaba. Maaliif wanti Waaqayyo dura dhokatu tokko iyyuu hin jiru. Waan Waaqayyo wallaalu tokko iyyuu hin jiru. Waan Waaqayyo hin goone tokko iyyuu hin jiru. Waan Waaqayyo dadhabu tokko iyyuu hin jiru. Guddaadha, beekaadha inni jennu deebii nuu deebisuu dhiisuu danda'a, dadhabuu danda'a. Waaqayyo garuu danda'aadha. Waan hundumaadhaaf. ለጥያቄ ሁሉ መልስ ነው እግዚአብሔር። Gaaffii hundumaaf deebii kan ta'u Waaqayyoodha. Kanaaf waan akkasii naa godha hundumti keessan keessuma kiristaana kan taatan gooftaa Yesuus Kiristoositti amantanii kan jirtan wangeelli mootummaa Waaqayyo akka lallabamuuf hundumti keessan hundumti keessan hundumti keessan akka gootani sheer godhaa hundumti keessan jechuudha. Lakkii sheer hin godhu wangeela immoo si faana hin lallabu horte immoo bayitii deemi. Maal larraa fuutan na laaltee wangeella lallabamu wangeela lallaba wangeela mootummaa Waaqayyo waliin lallabna. Ishi maa si xureessa si balleessa yoo ishee ergoote keessuma warri asirraa maqaa keessan beeku dhaqee dhabnaan waan si ishee ergootan siniin bilbila booddee. Wangeela lallabaa jirra wangeela waliin haa lallabnu. Ani waan tokko iyyuu waan hin godhu tokko hin qabu. Wangeela mootummaa Waaqayyo waliin haa lallabnu. Ishi wangeelli mootummaa ani dhuguma siniin jedha amma nam tokko lamattis lallabuun hin danda'ama. Garuu erga miidiyaa ta'e maaliif namni miliyoonni tokko iyyuu hin laalu? Wangeela mootummaa Waaqayyoo karaa jireenyaati. Maaliif hin lallabdan sin? Hundumtuu dhaga'utu irra jiraata bar. Mileen lafti kan lafarra jiru hundumtuu waan Waaqayyo dubbatu dhaga'utu irra jiraata. Yaalsammaan isima warri nageenya isaa dhaga'an namumti kan dhaga'utu irra jiraata. Kanaaf wangeela mootummaa Waaqayyoo kana lallabnu cal jennee ofii keenya diriirfannee ta'uun nurra hin jiraatu. Hin danda'ama taanaan kallattii dandeenyu lallabutu nurra jiraata. Lee kasaadhaan gaaffii ofii keenyaa duwwaa kun amma mee Waaqayyo gaafa nuyi ofii keenyaaf ila dhaggeeffadhu ofii keenyaaf ilaa ofii keenyaaf madaabaraan kuntaalaan gaaffii guurree dhufnurra gaafa nu obboleessa keenya isa tokkoof kadhannu gaafa nu nama dhuunfaa tokkoof kadhannu Waaqayyo immoo gara keenya ilaala. Kana kan dubbatu macaafadha. Gaafa nu ofii keenya kadhannurra gaafa nama namaaf kadhannu maaliif Waaqayyo waan nu barbaachisu beeka. Gaafa nuyi namaaf dhaabbannu nuyi keessumaa warri kadhanna jennu immoo dhalootaaf gaafa dhaabbannudha Waaqayyo kan inni nu gargaaru. Gaafa dhalootaaf dhaabbannu, gaafa warra miidhamaniif dhaabbannu, gaafa warra warra hidhaa keessa jiraniif kadhannu, gaafa warra dadhabaniifiti kadhannuti Waaqayyo immoo kadhannaa keenya dhaga'a. Obboleessa koo obboleettii koo. Haaleluyyaa. Kanaaf Phaawulos gaafa dubbatu waan gaarii gochuudhaan wal dorgomaa jedha. Waan gaarii gochuudhaan amma wangeela lallabuun caalaa wajji wangeela lallabuun gaafa caalaan asirraa dubbatu immoo fuutee 100 odda miliyoona tokkotti hirtee yoo sagalee waaqayyo lallabame kun waan gaariidha. Ii caalaan amma kun amma mee waan caalaan amma kun waan caalaa akka faayidaa dhuunfaa caalaatti wanti ta'uuf jira. Hin jiru tokkoof tokko sittan hima. Garuu wangeela lallabnaa wajjin lallabna. Sheer godhaa lallabaa birrii buusaa hin jenne. Dhagaa jirtu birrii buusaa hin jenne sheer godhaatii wangeela waliin lallabnan. Dhageessanitti otoo isinitti hin himin yoomaaf asirra gangaltan. Ammayyumma kana dhageessanii lubbuu tokkotti, lubbuu dhibbatti, lubbuu kumatti lallabaa kan jirtan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo kadhannaa keessaniif deebii haa kennu. Ammayyuu Waaqayyo nu abjuu keessan haa dhugoomsu. Akka wangeela kana lallabaa kan jirtan haaleluuyaa. Sheer gochuudhaan jechuudha. Sheer gochuudhaan lallabuun hin danda'ama. Bakka hin danda'ama. Sagalee wal harkaa fuudhanii dabarsuu hin danda'ama. Ispiikeriin maaliif barbaachise waldaa keessatti? Baay'ina gaafa namni baay'atu maaliif ispiikeriin baay'ate? Maaliif beektu isin? Akka gargaaruudhaaf. Ila akka gargaaruuf. Akka gargaaruufiti sagaleen akka dhaga'amuuf namoota baay'ee sanatti akka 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 maalidha beektu isin? Akka itti dhaga'amu malee waan baraa miti. Amma caalaanii asirra akka ispiikerii taati isin immoo fuudhaa dabarsa akka qaxxalaati. Haaleluuya. Waaqayyo ergaa natti kenneera. እግዚአብሔር መልሳል. Mee sagalee Waaqayyoo keessan iddoo tokko isin dubbisa. Ambaaqoom tokko sorry dhiifama. Ambaaqoom boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irra si jiru isin dubbisa. Ani iddoo dhaabbatanii eegan irra dhaabbadhee nan eega koobii sana irraas nan ijaajja. Kunoo deebii inni anatti dubbatu nan dhaga wanta inni ana ani komadheefis waan inni naaf deebisu nan laala. Na kana kan dubbate Ambaaqom raajicha. Deebii inni naa kennuun eeggadhaa jedhe hin deemu jedhe. Lafa Waaqayyo na dhaabe san iddoo itti dhaabbatanii irra eeggachuun irra dhaabbadhu irra dhaabbadhee tan lafa sana otoo hin deebiin waan Waaqayyo deebisu nan laala jedhe. Du'a yoo haa ta'u, jireenya yoo haa ta'u. Waan barbaade haa ta'u, iddoo goola kaarras haa ta'u, iddoo gajjana. Iddoo sanarraa hin socho'e. Waaqayyo nan eega. Waaqayyoodhaan nan eega. Waan Waaqayyo deebisu hin laala. Waan Waaqayyo saba isaatiif deebisu. Waan Waaqayyo warra ani geggeessu kanaaf raajii dhadhee na dibeef kan deebisuun iddoo sanarra dhaabbadhee tan eega. Iddoo dhaabbatanii eeguun irra dhaabbadhee tan Waaqayyoon eega. Meemmee akka dhuunfaatti dhaabbattanii iddoo kamirra dhaabbattanii Waaqayyoon eeggaa jirtu laata? Yoo dhuguma Waaqayyoodhaan eegaa jirta yoo ta'e mana keetiif haa ta'u biyyaaf haa ta'u eessaaf iyyuu haa ta'u Waaqayyo garuu deebii qaba. Addunyaarraa yoo deebiin dhabame iyyuu nama isin abdattan irraa deebiin yoo dhabame iyyuu waaqa irraa garuu deebiin jira. Yaa biheer malsaal. Iddoo sanaan socho'e wanta inni anaaf deebisu ni ilaala. Boqonnaa 1 yoo ilaaltanii akka jedha. Yaaqoob akka akka jedhetu dubbata Ambaaqoom. Maalii yaa Waaqayyo hamma yoomitti ati kadhannaa keenya hin dhageessu? Hamma yoomitti dhugaan jal'ata? Hamma yoomitti qajeelaan rakkata? Hamma yoomitti dhaloonni kun miidhamu? Hamma yoomitti ati nu jalaa didda? Hamma yoomitti jallaan isa qajeelaarra ejjetee jiraata? Jedheetu kadhannaa kadhata. Ati hin argita. Boqonnaan 1 irra dhattanii dubbistan hin argita ati. Maaliif deebii nuun laattu? Maaliif deebii nuun qabdu ati deebii yoo qabda? Maaliif ati? Waan kanaaf deebii hin qabda ati maaliif jedheetu Waaqayyoodhaan kadhata boqonnaa 1 irratti. Jedheetu yoo itti qajeelonni deebii dhabanii jallootaaf ta'e yookiin immoo jallootaaf waan qajeele fakkaatedha yeroon kuni. Maaliif deebii hin laattu ati jedhe. Jennaan lakkoofsa 5 irratti dattanii yoo laaltan lakkoofsa shaniif jahan yoo dubbistanii akkasittiin jedhe Waaqayyo. Waaqayyo immoo deebisee ani bara keessan keessatti wanta is yoo isinitti hime iyyuu isin amanuu hin dandeenye waan an godhuufi. Ela bara keessan keessatti waan isin lakkoofsa 5 dubbifadha. Otoo isinitti hime iyyuu waan isin amanuu hin dandeenye waan an godhuufi jedhe. Mee dhaggeeffadha. Waan an godhu mee saba warra kaan kana ilaalan Baay'isaas dinqisiifadhaa jedheen. Bara keessatti waan isin amanuuyyuu hin dandeenye, waan isin deebisuuyyuu hin dandeenye waanan godhuufi mee isa kana dhaggeeffadhaa ittiin jedhe. Jedhaniitu kunoo ani warra kallota saba hamootaaf jal'oota warra lafaa nama irraa fudhachuudhaaf biyya hundumaa keessa yaa'anii yaa'an nan kaasa. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Kaaldonni fardeen isaanii akka maqee taateedha. Lafa kana sochoosu. Ilaa lafa kana sochoosu. Baay'ee cimoodha. Baay'ee humna qabu, baay'ee sodaachisu. Baay'ee gadi qabu, baay'ee cunqursu. Isaan jedha mootiitti iyyuu hin ga'isu jedha warri kaldota. Fardeen isaanii akka hamaaqee taati jedha. Mootiitti iyyuu hin ga'isu jedha. Baay'ee amma kana humna qabu warri kaaldotaa kun. Isaan jedha humna qaban warra humna hin qabne sana cunqursaniitu irraa fudhatu jedha. Mootiyyuu mootiyyuu hin sodaachisu mootiyyuu hin raasu. Isaanuma kana jedheen Yaaqoob kadhannaa isaa keessatti hamma yoomitti cal jettee ilaalta hamma yoomitti qabna duti isaan kana iyyuu warra kaldota yoo jedheen isaan isinitti yoon hime iyyuu isin hin dhageessan wanta ittiin jedhe kanaafiti isaan kana iyyuu annan kaasaa jedheen warruma mootii naasisan warruma mootii akkas godhan kanayyuu warruma ciqileedhaan biyya raasan kanayyuu annan kaasaa jedheen. Ara Waaqayyo isa si cunqursu ganamaaf galgala si boosisu hin kaasa Waaqayyo. Isa dhaloota boosisu isa biyya biyya boosisu Waaqayyo ammayyuu hin kaasa nurraa haa kaasu Waaqayyo ammayyuu. Isa nagaa kee cunqursu, isa eebba kee cunqursu, isa mee gaa'ila kee cunqursu, isa ba'uuf galuu kee cunqursu sirraa kaasu Waaqayyo ammayyuu. Isa ol adeemaa cunqursu, isa guddina kee cunqursu ammayyuu sirraa kaasu Waaqayyo. Iyyi Israa'elotaa ana bira waan ga'eef jedhe Waaqayyo gaaf tokko isa Israa'eliin gadi qabee cunqursu irraan kaasa jedheen jalaan baasa. Sabni koo akka inni anaaf hojjetu hin godha jedhe Waaqayyo tokko ba'uu 3:7 keessatti dhaxxanii yoo dubbistan. Gadi hiikamuun akka isaaniif lallabamu bahanii akka isaan anaaf hojjetaniifanii ciqilee isaan irraa kaasa jedhe. Ammayyuu lafa hojii keetii lafa biiroo keetii isa si cunqursu Waaqayyo sirraa hin kaasa. Mee ameen jedhi du'aanuu haa ta'u maal la galchiyan du'aanuu haa ta'u eebba bakkeessayyuu haa ta'u dhukkubaan iyyuu haa ta'u Waaqayyo sirraa haa kaasu ammayyuu. Ammayyuu Waaqayyo sirraa haa kaasu hin jedhe. Isa ganamaa galgala dhagaa sitti ta'e isa ganamaa galgala jireenya keetti dhagaa ta'e daayinoo isa sitti ta'e sana Waaqayyo ammayyuu sirraa haa kaasu. Waan jallaa ammayyuu Waaqayyo sirraa haa kaasu. Waan nu cunqursu yoom namne, waan nu arrabsu yoom namne, ammayyuu sirraa haa kaasu Waaqayyo. Gaaf tokko Waaqayyo Abiraamin akka jedhe, namicha kana delaa gaaf tokko tiksoota Looxii fi tiksoota Abiraamtu wal lole. Waaqayyo durayyuu fuutee hin bahiinii, namicha kana fuutee hin bahiinii, Waan kana fuutee hin bahiini dubbii badaa jedhaniiru Waaqayyo durayyuu durayyuu taanaan dubbii badaa jedheen. Fuutee hin bahiin jennaan fuudhee ba'e Abiraam. Fuudhee deeme. Iddoo sana fuudhee deeme. Gaaf tokko garuu lola gidduutti kaalaan si biraa lambisaa jedhee Waaqayyotu. Wanti kun yoo si biraa hafan malee hin ta'u jedheen. Warri jamaanaa deeman kun yoo si biraa hafan malee hin ta'u jedheen. Waaqayyo ammayyuu si biraa kan hambise haa ta'u. Ammayyuu si biraa kan hafe haa ta'u. Ila sin eebbisa. Ammayyuu gaa'ila kee biraa kan hafe haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan hafe haa ta'u. Si biraa hafu. Mana kee biraa hafu. Gaa'ila kee biraa hafu. Maqaa Yesuusiin si biraa. Ila suma biraa kan hafe haa ta'u. Sin eebbisa ammayyuu si biraa kan hafe haa ta'u. Daayinoon dhukkuba. Leenaa kaamaa raaboo shakki abaana soko breevaalaa baaraaboo. Yesuus Kiristoos jabaadha ammayyuu raadii baanaa ta'uu kan beevaalaaboo. Ammayyuu inni jabaadhaan jedheem. Humna jabaa qaba. Humna jabaa qaba. Wangeelli ajama. Humna jabaa qaba. Humna jabaa qaba. Amantii ajama. Ameen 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 ameen. Isa kan lolamu ganamaa galgala kaanii jarri lolumatti kaasu. Waaqayyotu gidduu isaaniitti isa sanatti qoodee isa kanatti akkas godhe. Gargar baase Waaqayyomatti. Lola gidduutti kaase gargar baase. Amma yakka jedhe siif isa si hammeessu siif eebba keessa qabu gidduu golee sana jiru Waaqayyo mee gargar sirra haa baasu ammayyuu. Har'aa kaasee si ela nan amana nan amana dhuguma isiniin jedha. Arraba korra immoo ila Waaqayyotu amanti waan an amanee dubbadhu duukaa Waaqayyotu jira. Akka an amanee dubbadhu Waaqayyotu na ajaja. Ila siif eebba kee gidduu isa jiru siif nagaa kee gidduu gara isa jiru Waaqayyo si sirraa gargar baasan jedhe. Amma yoom yoo jettan ammaa kaasee Waaqayyo ammayyuu sirraa gargar baasuu hin danda'a. Humni kan namaa miti obboleessa koo obboleettii koo. Humni kan Waaqayyooti. Lallaba kana immoo namni miliyoonni tokko iyyuu ilaaluutu irra jiraata. Dhugaan siin jedha. Maaloo sheer godhaa maaloo. Maaloo sheer godhaa. Geggeessinee galla. Waan geggeessinee gallu. Macaafni qulqulluun ikkoo akka jedhu isin jedhaam isin isin lamaaf sadi taatanii wanta isin waaqa irratti hiitan oh haaleluuya waaqa irratti hidhamaa hin ta'a wanta isin lafatti hiitanii lafa irratti hidhamaa hin taa'edha. Dhaggeeffadhu beela dhaggeeffadhu. Kana erga ta'e maaliif waliin gallu nu lamaaf sadirra hin caalla. Yoo waliif galle koo wanta kana hojjechuu hin dandeenya. Hidhuu hin dandeenya, hiikuu hin dandeenya. Kan barbaachisu tokkummaa hafuuraati. Eessumayyuu taa'ame, eessayyuu taa'ame garaan keenya amantiin keenya tokko taanaan hin danda'amu. አንድነት እግዚአብሔር ነው። Tokkummaa Waaqayyoodha waan ta'eedhaaf. Waaqayyo tokkummaa keenyatti amana. Waaqayyo garaa keenyatti amana. Waaqayyo tokkummaa nu gidduu jirutti amana Waaqayyo. Abeet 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 abeet. Jennaan akka jedhe ammas deebi'ee Anbaaqom. Ati Waaqayyo isa durduriiti. Isa qulqulluudhas. Ilaa sabni kee inni qulqulluun hamma yoomiitti kun cunqurfama? Yoomi hamma yoomiitti si ilaalta cal jettee jedheeniitu erga jedhee Waaqayyoodhaan kadhate si bira yaa Waaqayyo deebiitu jira. Si bira yaa Waaqayyo furmaatatu jira. Si bira yaa Waaqayyo wanta hundumatu jira. Si bira yaa Waaqayyo erga jedhee itti fufee booddee akka jedhe Anbaaqom. Iddoo dhaabbatanii irra dhaabbadhee tanere ani sin eega. Hin deemu jedhe. Lamati na dhaabdee sana gadhiisee hin deemu jedhe. Oh, haleluuya. Maaliif yoo jette Waaqayyotu deebii qaba. ቢቆይም እግዚአብሔር መልስ አለ። Yoo ture iyyuu Waaqayyo deebii qaba. Maataanaa tokko madikaa biroo deema lama. Yoo bubbule iyyuu Waaqayyo biratti waan badu. Yeroo dhufu isuma sana gaarii godha Waaqayyotu. Maal ikkoo Abiraam fakkoo Waaqayyo akkoo deebisuu hin dadhabne. Deebisuu hin dadhabne hin bubbule hin bubbule garuu biratti waan banne Waaqayyotu. Hin hin balleessine biratti waan banneem. Jara sana biratti waan banneem ilaali. Fidee dhaqe bilcheessee ma fidee dhufe. Waaqayyo deebii qaba. Warra amma dhuftan warra amma dhuftan simuu simuun simuun dhimma kee sanaaf waan tutture sanaaf waan ati itti abdii kutatte sanaaf waan dukkanaa'e sanaaf biyya keenyaaf dhaloota keenyaaf warra dhiiga keenya warra hidhaa keessa jiraniif Waaqayyo deebii qaba. እግዚአብሔር መልስ አለ. Warra Oromiyaa keessa jiranis, warra magaalaa keessa jiranis, warra baadiyyaa keessa jiraniifis, warra mana hidhaa kunnoo sada Araba keessa jiraniifis, warra Finfinnee keessa jiraniifis, warra akka dhuunfaatti hidhamanis, warra hafuurri hamaan hidhes, warri hiyyummaan hidheefis Waaqayyo deebii qaba. Gaabeheer Massaal. Ee. Warra nama ajjeesaa jiraniifis Waaqayyo deebii hin kenna. Warra nama oolchaniifis Waaqayyo deebii hin kenna Waaqayyo. Namni waanuma facaase haama. Waan facaase waan facaase haama namni. Waan facaase nala ilaa nama nama ajjeesu isa ajjeesu kaasaa Waaqayyotu ilala. Nama nama ajjeesu isa ajjeesu kaasa. Nama nama sobu isa sobu kaasaa Waaqayyo. Nama balbala namatti cufu isa balbala cufu kaasaa Waaqayyo. Macaafni qulqulluun namni waanuma facaase haama. Nama waan gaarii godhu Waaqayyo nama waan gaarii godhu kaasaaf. Waanuma dirra facaafte si biqilcha maasiin kee murteeffadhu itti deemi cirtee nyaattama hojii kee. Gaaf tokko Aabiin Naaboteedhaan maasii kee naa geeddari qe'ee kootti dhiyoodha lafa abbaa kee naa kennannaan hin kennu jedhe Naaboteen. Aabiin immoo mootiidha. Galeetu akkam naaf hin geeddartu akkam na didda. Ati maaliif wanta kana naa geeddaruu didda ittiin jedhe. Maaliif na jalaa didda jedhe. Dhugaa haqaa kee waan mootii ta'eef jalaa fudhachuu barbaade. Naaboteen garuu hin dide. Du'a lubbuu kootiiti. Lama abbaan koo naaf kenne si kana hin geeddaru jedhe. Hin kennu jedhe. Har'ayyuu warri dhugaa hin geeddarre yoo hidhaa keessa jiraatan yoo eessa jiraatan yoo boolla keessa jiraatan iyyuu Waaqayyo deebii isaaniif qaba. Warra dhugaadhaaf lubbuu isaanii laatan warra dhugaadhaaf jireenya isaanii laatan Waaqayyo har'ayyuu deebii kenna. Deebii qaba Waaqayyootu uneesanya. Namni nama qajeelaadhaan waa godhu gatii nama qajeelaa hin argata. Namni nama dhugaadhaan waa godhu gatii nama dhugaa sana hin argata. Macaafatu jedha macaafatu jedha. እግዚአብሔር ቃል ነው የሚለው። Dhugaaf kan dhaabbataniif har'ayyuu Waaqayyo isaaniif hin dhaabbata. Warra dhalootaaf dhaabbataniif har'ayyuu Waaqayyo isaaniif hin dhaabbata. Warra rakkattoodhaaf dhaabbataniif Waaqayyo har'ayyuu isaaniif hin dhaabbata. እግዚአብሔር ይቆማል። Naabotee irraa fudhachuudhaaf irra jennaan hin dide Naaboteen galeetu achi galagalee ciisee haati manaa isaa immoo Eelzaabuul isheen ejjitu sun gaafa inni nyaata didee jedhu daab mootiidha waan ta'eedha gaafa inni cal jedhee diduuti maal taatee maaliif hin nyaattu maaliif hin duddannaani akka ittiin jedhe ilaala akka hin jedhe Naaboteetu lafa kee naa geeddarii maasii kanatti dhiyoodha iddoo bashannanaan godhadha jennaani iddoo namatti tolu kana maatii mana mootummaa kootti dhiyoodha iddoo kana waan naa geeddare naan takkaayyuu siin geeddaru naan jedhe naa didee ittiin jennaan kun salphaadha ati mootii taate akkamitti ati nama kana kadhatta Laa dhugaa jallisiisaa jirti. Dhugaan garuu yoo qallatte iyyuu hin cittu. Dhugaan galgala galteedha Oromoon. Dhugaan galgala galteedha. Dhugaan daarii dubbiiti jedha. Har'ayyuu taana warri dhugaa awwaaltan yoo as keessa jirtan ila dhugaan siin jedha. Dhugaa warri awwaaltan yoo as keessa jiraattan guyyaa tokko sobni dhufee sin awwaala. Jallinni keessa sin awwaala. Warri dhugaadhaaf dhaabbattan garuu dhaggeeffadhaa. Dhugaadhaaf dhaabbattu taanaan dhugaan ol ka'ee isiniif dhaabbata. Dhugaan birmaduu nama baafteedha macaafni. Dhugaan birmaduu nama baafteedha. Warri dhugaa awwaalan gaaf tokko awwaalamuu isaanii hin oolu. Warri dhugaa dubbatan garuu dhugaa Dhugaa warri dubbatan garuu dhaggeeffadha. Dhugaa warri dubbatan garuu Waaqayyo dhugaatu isaan baasa. Dhugaatu birmadu isaan baasa. Dhugaatu nagaa isaaniif kenna. Dhugaatu qabeenya uneetuu no. Haleluuyaa. Uneetaaf tino. Dhugaa. Huh? Dhugaan Kiristoos waan ta'eedhaaf. Dhugaan dubbicha waan ta'eedhaaf. Dhugaan ala. Dhugaan ala waan tokko iyyuu hin ta'u. Dhugaan ala wanti mo'u hin jiru. Kanaa booddee dhugaan ala wanti mo'u hin jiru. Nama dhuunfaa irratti haa ta'u, biyya irratti haa ta'u, dhugaan ala wanti mo'u hin jiru. Abbaan dhugaa wangeelichi hin falmata waan ta'eedhaaf. Abbaan dhugaa Waaqayyo hin falmata waan ta'eedhaaf. Uletew church ውስጥ ila churchii keessatti haa ta'u, mana sagadaa keessatti haa ta'u, masgiida keessatti haa ta'u, beesa kiristaanii keessatti haa ta'u, eessayyuu haa ta'u, dhugaan garuu hin mo'a. Dhugaa uleetu yaashannifaal. Dhugaa. Har'ayyuu taanaan dhugaa kan dhabe jira. Har'ayyuu taanaan akka dhuunfaatti dhugaa dhabee aadaa kan deemu dhukkubsataa kan deemu baay'eetu jira. Dhugaa dhabee boo'aa kan deemu baay'eetu jira. Dhugaa dhabee aadaa kan deemu uffanni wanta inni nyaatu kan itti minyaa'uu dide kan itti hadhaa'e baay'eetu jira. Dhugaa dhabee kan jiru hedduutu jira. Kan ammaa dubbii kana immoo namni baay'eetu dhaga'utu irra jiraata. Maaloo sheer godhaa maaloo. Maaloo ittiin naagaa lafa ga'uun naagaa maaloo. Nan dubbadha dubbadhu naan jedheera waan ta'eedhaaf. Hin yaadda'inaa maali? Maali anatu lallabaa jira maaltu isin dhibe ishiin? Isin maaltu isin dhibe isin sheer godhaa? Eh? Anatu dubbataa jira maaltu isin dhibe isin? Isin biraan naagaa eessa eenyu biraan naagaa? Wangeela lallabaa yeroo. Leenaa soko meela kanoo damire vilevarado. Velara sekami falato komi dabra sekamora. Haleluuyaa. Dhugaan immoo ammayyuu isin eebbisa dhugaan mana kee irratti haamu. Warri dhugaa kana jaallattanii ishee gochaa jirtan dhugaan mana kee irratti haalu. Dhugaamti haamu mana kee irratti jireenya keessan irratti dhugaan haamu dhugaan rabbi haamu. Ee dhugaamti haamu sirratti hin jedhem ilaala dhugaamti haamu mana kee irratti haamu sirratti haamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhugaama kanaan eebbifama dhugaan sirratti haamu. Haleluuya. Leetaan kassi kaboyama. Isa kana maaliif kanaaf dhiphatta? Maaliif kana dhiphatta kana? Waan tokko Naaboteen otoo inni Waaqayyoon arrabsuu argine jennee kana amma siisteemii uumne kana goolii galchina kun salphaadha ittiin jette. Dubartittii isheen ejjitu sun Elzaabuliin sun kun salphaadha kanaaf jettee hin boo'in jette. Ilaali akkatti dhugaa namaa jal'isan akkatti dhugaa namaa jal'isan ilaali. Har'ayyuu taanaan suuqii keessa teessee biiroo keessa teessee dhugaa namaa kan jal'iftu yoo jiraatte gaaf tokko garuu hin awwaalamta. Ee Eh? Ati kan jal'iftu ati kan jal'iftu dhaggeeffadhu ila ati kan jal'iftu dhugaa namaa kan jal'iftu dhaggeeffadhu. Sitti dhufa Yesuus. Sii dhufa otoo hin taane sitti dhufa. Isiin sitti dhufa. Dhugaa namaan gongolaa kan jirtu. Dhugaa haadha hiyyeessaa jal'isaa kan jirtu. Dhugaa haadha hiyyeessaa waa gochaa kan jirtu. Dhugaa siin jedha. Dhugaa namaa dhiiga nama boosisaa kan jiraatu. Sii dhufa otoo hin taane sitti dhufa Yesuus. An wanti na harka jiru hin jiru. Kalaafan dubbadha. Wanti na harka jiru tokko hin jiru. Dhugaa dhugaa namaa kan awwaalan Waaqayyotu isaan awwaala. Warri ila humnaan aangoo isin harka jiruun biiroo mootummaa keessa teessanii haa ta'u suuqii keessa teessanii kan ta'u dhaabbata dhuunfaa keessa teessanii dhugaa namaa kan kan jal'iftan. Huh? Waaqayyo immoo ilaalaa isa hamaa sirratti kaasa Waaqayyo. Ee. Ee. Maallaqaan Mussinnaadha wantoota garaagaraadha dhugaa namaa kan jalliftan waaqayyotu isinitti dhufe hin jedhe waaqayyomatu isin hin dhiisu isinii. Liqimsaa ee liqimsi gadi homaan ta'u. Lallabi naan jedhe kun akkuma kanatti waaqayyotu deebii hin kenna naan jedhe. Zaabiheer malsiisaadha. Isa ajjeesu ajjeesee isa kaasu kaase waaqayyo. Ee. Isa ajjeesu ajjeesee isa kaasu kaase. Bara duriis Waaqayyo kan inni dadhabe hattuu. Har'as kan inni dadhabe hattuu. Leelaa maanaa sokko bayya hattuu. Mee tuu jedhame maalo. Haleluuya. Hin tubsiisa Waaqayyotu. Dhuguman siin jedha. Warra dhugaa namaa jal'isan, warra dhugaa namaa ajjeesan, warra dhugaa namaa nyaatan, warra ofiif darbu jedhanii lubbuu ajjeesan, warra lubbuu irra mataarra dhaabbatanii darban san hin tubsiisa Waaqayyo ta'e. Akkuma inni lallabe naan jedhetti lallaba ka jaran. Kanaaf boossee. Kun baay'ee salphaadha. Wanti kun nuuf salphaadha. Wanti kun nuuf salphaadha. Nama lama sadi qopheessanadha. Walgahii waamaa jedhan. Walgahii waamsisan. Walgahii waamsisaniitu waanuma inni qabeenyaa isaan kennu dheef lafuma abbaa koo hin kennu waan jedhee miti. Ragaa irratti qopheessa nama sadi. Innoo maal jennu otoo Naaboteen Waaqayyoon arrabsu. Naaboteen nama Waaqayyootiin. Naaboteen nama Waaqayyoon jiraatuudhaam. Naaboteen nama Waaqayyoof tole jedhee jiraatuudha laal. Naaboteen nama akkasiiti laal. Isuma kanatu otoo inni Waaqayyoodhaan arrabsuuti isuma kana goona jedhan. Kana goona akkas goona jennaan achuma halkaanii Naaboteen Naaboteen immoo teessoo ol kaarraa taa'u. Warri misakkaran immoo dhufanii haa dhaabatanii jedhan. Gaafa faaggaan afuufanii turumbaa afuufanii warri sobdoon turumbaa afuufan sila sobdoonni turumbaa afuufuudhaan beekamu arrabaan beekamu. Kallattii garaa garaan miidiyaatti ol ba'anii wantoota garaa garaan turumbaa afuufuun galchan. Turumbaa ol fuudhanii afuufan. Turumbaa isaanii afuufanii afuufanii gaafadhanii maali maaltu ta'e jedhan. Naaboteetu otoonni waaqayyoodhaan arrabsuuti argine jedhan. Otoonni waaqayyoon abaaru argine jedhan. Hiiree kanaaf immoo dhagaadhaan naamee turre duutu irra jedhan. To'a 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 godhan. Lubbuu achitti keessaa baasan. Lubbuu achitti baay'atanii lubbuu haa baasan malee dhugaan naabotee dhiigni naabotee ilaali falmataa jira waaqayyo immoo yeroo isaan dhugaa jallisan yeroo isaan dhugaa sana dhugaa nama qajeelaa jallisan sana hin laala samiirra taa'e Eliyaasiin dhaqee takka jedheen waaqayyo Eliyaasiin maa teessa jedheen maa teessa Eliyaas jedheen maa teessa nama dhugaatoo Nama dhugaatoo ajjeefame. Nama dhugaatu ajjeefame. Haalelluuyaa. Ilaa nama qajeelaatu yoo du'e iyyuu dhugaan nama qajeelaa garuu hin du'u. Ameen jettu? Namni qajeelaa yoo du'e iyyuu dhugaan nama qajeelaa garuu hin du'u. Dhugaan dhiigni nama qajeelaa garuu hin du'u. Hin falmata. Dhiigni nama qajeelaa falmachuus hin danda'a. Ilaa dhugaan nama qajeelaa hin du'u. Dhiigni nama qajeelaa hin du'u. Namichi ka du'uu danda'a. Fooniin du'uu danda'a. Lubbuudhaan miti fooniin du'uu danda'a. Garuu dhiigni nama qajeelaa hin du'u. Dhugaan nama qajeelaa garuu hin du'u. Dhaggeeffadhaa ammayyuu simuun simuun badam badambi simuun badambi simuun ammayyuu ammayyuu maalelooyaa kana naa dabarsaa maaloo maaloo ammayyuu sheer godhaa naa dabarsaa naa dabarsaa kana immoo namni miliyoonni tokko dhaga'utu irra jiraata dubbii kana dhaga'utu irra jiraata dhaga'utu irra jiraata badambi masimaadhaan libbite dhaga'utu irra jiraata maaloo. Maataa soko maajii kaafroo balaa baraate. Akkan jedhe namni qajeelaan du'uu danda'a. Dhugaan dhiigni nama qajeelaa garuu hin du'u. Dhugaan isaa garuu hin du'u. Dhugaan waaqayyoodha. Dhugaan namni dhiigni dhiigaaf kan falmus waaqayyoodha. Dhugaan garuu hin du'u. Dhaggeeffadhaa. Uneet gin ahimoote. Dhugaan garuu hin du'u. Isaan booddee Naabotee dabaddabanii erga isaan jedhanii booddee Eliyaas maal hojjette Eliyaas iddoo kana maal buuta nama kootu du'e dhagiitti naa himeedhe taf jedhee gaafa inni ba'u aabitti dhaqee ba'e. Yaa diina koo natti dhuftee eeyyee sittan dhufe waaqayyotu sitti na ergedhe. Isa siin gootan kana jedhe. Ilaa waan isiif dubartittiin ejjitu jedhe haati manaan kee isheen ejjituun sun nama qajeelaa irratti maltanii ajjeeftan jedhe. Waa isiin immoo jedhe dhiiga kee dhuguudhaaf jiru jedhe. Dhiiga ishee jedhe lafeen ishee otoo hin argamin jedhe mandaraa keessatti jedhe mandaraa isa fuuldura jirutti jedhe dhuguudhaaf jiru jedhe. Sarootan arraabuuf jiru. Hin facaa dhiigni ishee. Argitee yeroo sanatti Ahaabin akka godhe uffata isaa ofirratti cireedha. Uffata isaa ofirratti tarsaaseedha. Uffata isaa kana ofirratti cire, ofirraa ciccire, ofirraa cire, ofirraa cireedha. Hin gaddi, qalbii geddarate, isheen garuu hin dhiifte. Eliyaasiin hin dubbate miti. Gannaa baasaa jedhe. Yehuu dhaqa. Yehuutu jira. Ari'atee ari'atee yehuummee gaafa inni dhaqee ga'uti dubartittiin ejjituun qaanqee mana keessa jirtedha. Qootii manaa keessa jirtedha. Ol gubbaa jiran dargaggoonni lama immoo bukkee dhaabbatudha. Gannaa darbadhaa jedhe. Dhiigni isheedha dhiigni dubartittii isheen isheen nama qajeelaa sana akkas goote makiinaatti faca'eedha. Makiinaa isaatiin irra deemeedha. Hilachitti kut godheet isaan booddee erga ol galee booddeeti nyaatee dhugeedha. Maaliif beektaa? Dhugaadha ka. Dhugaadha. Dhugaan nama qajeelaa hin badu. Dhugaan nama qajeelaa hin badu. Ammayyuu warri na faana jirtan Waaqayyo deebii qaba. Mata duree jedhu na lallabaa jira. Waaqayyo deebii qaba. Yoo bubbuleyyuu olaa baraa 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 yoo bubbuleyyuu Waaqayyo deebii qaba. Jaabiheen malsaallu. Deebii qaba Waaqayyo. Mee faarfannaa kana sin affeera. Ee faarfannaa kana sin affeera maaloo. Leetamoo sokko bajakoo labara bara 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 bo. Ee Waaqayyo deebii qaba isa ammaatiif. Ee deebii qaba Waaqayyotu. Mee faarfannaa kana sin affeera. Leefaanaa sokko bayaboo rabaa. Ammayyuu waan tokko irra deebi'ee isinitti hima. Namni foon hin du'uu danda'a. Dhiigni nama qajeelaaf garuu dhugaan nama qajeelaa garuu hin du'u. Dhuguma isiniin jedha. Egzaabiheer malsaallu. Waaqayyotu deebii qaba. Egzaabiheer gin malsaallu. Dhugaa barbaacha hundumaa, dhugaa waan gatii jabeessa. Dhugaa fedhii lubbuu namaa, dhugaa situ eegu baasa. Dhugaa barbaacha hundumaa, dhugaa waan gatii jabeessa. Dhugaa fedhii lubbuu namaa, dhugaa situ eegu baasa. Dhugaa situ eegannee, dhugaa du'aa kee, dhugaa sitti himnaa. Dhugaa dhaga'ee dhugaa si deemee dhugaa du'aa ka'ee dhugaa si ta'eera dhugaa dhaga'ee. Yaada deebisaa gaaffii garaan koo tarreessu. Aheehee aheehee. Hunduu guutee irraa fi mataa garaa koon fayyisu. Yoo dhaga'ameef maniyya sagalee kootti guddise. Aheehee aheehee. Ana nyaata dhabuu miti haqa dhaban na muukisee. Mana yarkaa dibee waanan jedhan dhabee har'atu laamsha'ee ayyee dhugaa karaa dabee firdiitu gatatee qulqulluu tokko qajeelaa rakkatee ayyee dabaaf ilmaan tolee mana yarkaa dibee ayyee waanan jedhan dhabee har'atu laamsha'ee dhugaa karaa dabee firdiitu gatatee qulqulluu tokkolee qajeelaa rakkatee ayyee dabaaf ilmaan tolee inni isin faradii malee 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 dhugaa barbaacha hundumaa dhugaa waan gatii jabeessa dhugaa fedhiin uumamaa dhugaa situ beekumasa dhugaa keessa dhugaa fedhiin mormaa dhugaa situ beekaasa dhugaa si deemullee dhugaa du'aa ga'ee dhugaa sittiira dhugaa nu dhaga'ee dhugaa si deemullee dhugaa du'aa ga'ee dhugaa sittiira dhugaa nu dhaga'ee. Aduun dhaqee duwwadiitti badhas dhufee magodaana. Ayeeyee ayeeyee. Maalo olte biyyaa dhugaa nusi qabne kana oo. Dhugaa kufee ayeeyee maaltu isaa dhimmataa. Sobduutti bareedee ayeeyee gabbatee jiraata. Mana abbaa taayitaa dureeyyii magaalaa. Muchulloota seenee ayeeyee keessaa mucaa Qulqulluu tureessoo ayeeyee gurraacha deessanii. Biyya oduu isaanii ayeeyee fudhatu ana fedhanii. Warri bitaa qalee ayeeyee inni mataa hooquu. Hojjedhanii adeemu ayeeyee dhugaan yoo tokko. Injisi faara diimaa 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 injisi faara diimaa. Hunduu fuulaalee firooma wal qoodee tulaa walii banaa. Kooyeessa kun qabne deegaan maal maaltu gurra kennaa. Keenya barrammaattee yoo yeen firan qabu kooyeessa milkoomu. Jaalala dirqamaa ameen jennee bullaa dhugaan yoo sirbamu. Inni faara diimaa inni faara diimaa inni faara diimaa inni faara. Waaqayyo hin farada. Yoo buleyyuu yoo bubbuleyyuu hin farada. Dhugaa hin baasa Waaqayyo. Nama jal'aadhaaf jal'inuma isaatiif Waaqayyo deebisaaf kenna. Nama qajeelaadhaaf garuu qajeeluma isaatiif Waaqayyo deebisaa kenna. Dubbiin Waaqayyo yoo tuttures yoo Waaqayyo waan cal jedhu fakkaates har'ayyuu taanaan warri lubbuu ajjeeftanii lubbuu balleessitanii kallattii garaagaraan hin mul'atu jettanii dhiistan ilaa foon sana ajjeeftan malee dhugaan isin duu dhiigni isin duu dhugaan nama qajeelaa hin iyya ta'edha. Gaaf tokko Abeeliin ajjeeseetu morma kutee galee Waaqayyo obboleessa kee eessa geessite ittiin jennaan anas seegaa jedheen. Dhiigni obboloota kee gara koo obboleessi kee gara kootti iyyaa jira. Waan gara kootti iyyuuf immoo jedheeni waan gara kootti iyyaa jiru kanaaf immoo deebisaa hin argatta ittiin jedhe Waaqayyo. Deebiin isaa maalidha beektu isin hin joorta jedheen walii gadi joorta jooruu taata. Waan ati hojjettu hundumtuu abaaramaadha jedheen. Laafa ati irra jette hundumtuu abaaramaadha jedheen. Waaqayyo isa kana keessaa ammayyuu nu haa baasu. Waaqayyo ammayyuu isa kana keessaa nu haa baasu. Ee kottaa gaa obboloota ko. Warri ammayyuu garaa isaanii gara Waaqayyootti rommuudhaan sodaadhaan deebisaniif immoo Waaqayyo isaaniif hin araarama. Egzaabiheer yemirata amilaak ነው. Garuu warra dhugaan dhugaa jallisaniif yoomiyyuu Waaqayyo innis warra gara isaatti deebi'aniif Waaqayyo Waaqa dhiifamaati. Waaqa araaraati. Yemirata amilaak ነው እግዚአብሔር. Har'a iyyuu taanaan dhugaan jal'ise. Waan miidhe waan hin balleessan qaba warri jettan garaa keessaniin qalbii keessan guutuudhaan yoo deebitan እግዚአብሔር ወደ እናንተ ይመለሳል። Waaqayyo gara keessanitti hin deebi'a. Maaliif macaafni qulqulluun gara isaatti warri deeman ija jabinaan garuu qaayiniin ija jabinaan ija jabinaan hin dhiifne ija jabina maan itti fufe. Ija jabinaan ijuma jabinaan cubbuu isaa itti fufe. Kanaafitu Waaqayyotu isatti isa dheekkame. Hin dheekkame lafati akildaamaa jedheen lafa abaaramaa jedheen Waaqayyo. Lafa abaaramaa lafa gatii hin qabne lafa abaaramaa ta'a jedhee Waaqayyo. Waaqayyo garuu mana keessan hin abaariin. Waaqayyo jiruuf jireenya keessan garuu hin abaariin Waaqayyo. Dhugaan siniin jedha waan isin hojjettan hundumaa Waaqayyo garuu hin abaariin. Waaqayyo deebii qaba. እግዚአብሔር መልስ አለ። Yoo tolonni nyaatan biddeen gaddaas Waaqayyo deebii qaba. Yoo ilaa yoo haannan gadamee si cufamee cunqursaan itti tuttuqamee waan garaa garaa ta'es boo'ichaan jiraattees Waaqayyo deebii qaba. እግዚአብሔር መልስ አለ። Yoo bubbule yoo tureyyuu deebii qaba Waaqayyo. Yoo maal sii godhe Waaqayyo kennati waaqessitu kun maal sii godhe ittiin jedhanis Waaqayyo deebii qaba Iyyoobiif. Yoo ture yoo bubbuleyyuu achiin sochoon wanta ati deebinaaf laattuun ilaala. Wanta ati deebinuuf laattuun ilaala. Deebiin keenya si bira jira. Jedheetu boqonnaa 2 yaa warra isin dhugaa warra jal'iftanii isiniif wayyoo yaa warra daadhii wayiniitiin isin mo'aftee isiniif wayyoo yaa warra dhugaa ilalalaa ilalalaa yaa warra of jajjaneedha isiniif wayyoo yaa warra of tultottaa isiniif wayyoo isiniif dhume jedheen. Mee gaggabaabsee waan tokko isinitti hima. Waaqayyo gaafa deebii kennu ilaa tokkoffaa deebii qabamee Waaqayyo jalloota qaanesseetu deebii kenna Waaqayyo. Jalloota qaanessee dhugaa ol baasee deebii kenna Waaqayyotu. Gabaa wajjin miti. Jalloota qaanessee dhugaa ol baasee deebii kenna Waaqayyotu. Achuma irratti boqonnaa 1 dhaqxanii yoo dubbistan boqonnaa 1 lakkoofsa 5 yoo dubbistanii warri isin amma kaldota kana isin tun dhageenye malee jedheen isin otoon isinitti hime yoo jedheen waan isinitti himu kana yoo jedhe Waan isin ilaa waan isinitti himu kana yoo amanuu hin dandeessan jedheen wanta ani gochuuf ka'e jedheeniitu warra kaallota amma humnaan namarra kaa'anii mootii tuffatanii wantoota garaa garaa cimoodhaaf hin jedhan kana jedhe ani isaan nan kaasa jedheen isaan kana nan kaasa jedhe. Kaallota warra humna qaban warra kaleessa kaleessa hin gad waan fedha isaanii hojjetaa turan kanati qaxxitaadhumatti tokko zeeroo isaan galche waaqayyotu. Jalloota qaanessee waaqayyotu. Dhugaa ol kaasee Waaqayyotu. Jallaa gadi qabee Waaqayyotu. Dhugaa ol kaasee Waaqayyotu kana godhe gaa. Maqaan Waaqayyoo alfaatu. Leettaan seekaa biroo kobreveli vara labora bayabo. Jalloota qaanesseetu Waaqayyotu ameen jettu laata. Jalloota qaanesseetuutu la deebii kenna Waaqayyo gaafa deebii kennu. Akka jedhu Daawit, yaa Waaqayyo nan ilaa, ulee dheekkamsa keetiin nan adabiini, na ifadhu na deebisi jedha. Na ifadhu na deebisi malee ulee dheekkamsa keetiinitti waa nan godhiinidha. Ilaamee yaa warra dhugaa, yaa warra Waaqayyo irraa deebii eegdanii jalloota qaaneessee Waaqayyo deebii kenna. Warra namarratti kaan, warra lubbuu baasan, warra ofittoo sana qaanessee gad deebiseetu Waaqayyo warra qajeelotaaf garuu deebii kenna Waaqayyo. እግዚአብሔር መልስ ይሰጣል። Dubbii dubbii magaariin dubbadhaa jira. Dubbii waqtaawwi gizee waqtaawwi malikti seedhaan san. Dubbii sirriin dubbadhaa jira. Tikikkilanya waan hin dogoggoraa jiru hin qabu. Jalloota qaanessee Waaqayyotu deebii kenna Waaqayyotu. Malsisa xaal. Gaaf tokko ko Aabiim 17 irratti mootii isa dura boqonnaa 17 irratti hin qaanesse Waaqayyotu. Hin qaanesse. Israa'eliidhaaf gaafa deebii kennuu barbaaduti Aabiin qaanesse. Har'aa kaatee jedheen Eeliyaas har'uma shatti jedhee ol ka'eetu har'aa ka'ee biyya kanatti bokkaan hin roobu jedhe. Har'aa ka'ee jedheen. Waaqayyo immoo Eliyaasiin duukaa ta'e samii cufeedha macaafni qulqulluun. Hin qaanesse moo hin qaanessin irra hin qaanesse. Achumatti qaanesseetu waggaa 3 waan ta'e mootiin mana mootummaa keessaa ba'eetu marga barbaacha walii gadi deema. Silaa mootummaan mootii mana mootummaa ta'uu qabanii horiidhaaf okaa barbaachatti laga keessa deema. Waaqayyotu isa qaanesse kaa. Waaqayyotu isa salphise waan ta'eedhaaf. Inni lammataan Waaqayyo gaafa deebii kennu du'aa kaasee deebii kenna Waaqayyo. Isa jiraa duwwaa miti. Du'aa kaasee iyyuu deebii kenna Waaqayyo. Yohaannis 11 yoo dubbistanitti otoo Yesuus jiraate otoo Yesuus iddoo kana jiraate wanti kun hundumtuu nurra hin ga'u. Wanti godhame kun hundumtu iyyuu nurra hin ga'u. Wanti ta'e kun hundumtuu nurra hin ga'u. Wanti kun wanti nutti dhufe kun nurra hin ta'u jedhan. Inni garuu Yesuus garuu biyya biraadhaatti dhandhee ribaa kaafnaa jedha. Obboloota isaanii jalaa du'eera. Erga du'e iyyuu guyyaa 4, erga awwaalame iyyuu guyyaa 4 dhandhee hin kaafne. Anneetu obboleessa keenya inni isa rafee sana dammassinaa jedhee deema Yesuus. Eessa jira? Gaafa Yesuus dhaqee mana Maariyaam fadhaqu achi ga'u Yesuus jedhaniin otoo ati nu mana keenya otoo ati nu wajjin jiraatte otoo ati nu wajjin mana keenya jiraatteetti ta'e sila obboleessi keenya hin du'u ture. Sila obboleessi keenya kun hin ta'u ture. Uu haaleluyyaa. Ammayyuu isa si jalaa du'e sana sii kaasee Waaqayyo deebii sii kennaan jedhee. Kun dhuguma isiniin jedha. Lootaan seekkaa baarraa boojama. Namoota muraasa namoota muraasa ammayyuu sheer godhaa maaloo. Warri sheer hin goone ammayyuu sheer godhaa. Muraasa muraasa. Hadhagaamu rookaa baajaa koovaalaa boorabaa. Ammayyuu hadhagaamu ammayyuu halallabamu. Wangeelli kun ammayyuu halallabamu warri jettanii ammayyuu halallabamu warri jettaa jirtan. Ammayyuu wanti kun gabbaalee lallabamuutu irra jiraata. Ammayyuu wanti kun wangeelli kun lallabamuutu irra jiraata warri jettanii ammayyuu maalo ammayyuu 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 Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Leetaanaa soko provaayaa waaqaamaa laaba raabaa sekaba. Du'aa kaaseetu dhaqeetu dhaqeetu otoon as jiraatte maaliif kana ta'a wanti kun hundumtuu nurra hin gahu jennaan eessa jira dhaqa na geessaa jedheen dhowwaallee irra nu guyyaa furtee foolii godhateera na geessaa jedheen du'aa kaaseetu gaaffii isaan mana keessa Maariyaam fa'aa Maartaan fa'aatti rakkataniti du'aa kaasee deebii deebise Waaqayyo. Ammayyuu erga Waaqayyo isa du'aayyuu kaasee deebii kenne ta'e hanke immoo maali dhaga? Akka dhuunfaattis, akka biyyaattis, akka gangaa'ila keessaa tokko namni. Warri asirra jirtan dhaggeeffadha ammayyuu. Ammayyuu warri sagaleen kun isinitti dhaga'amaa jiru. Warri ganaa dhageessanis haa ta'u, warri laayivii hordofaa jirtanis haa ta'u. Waaqayyo du'aayyuu kaasee deebii kennaan jedheen. ሞት ከሞት ራሱ አንስቶት መልስ ይሰጣል እግዚአብሔር። Isa jiraa duwwaa hojjetee otoo hin taane isa du'e iyyuu kaase. Alaazaar kottu ba'e jedheen fuudhaa galaa jedheen. Isa du'eeti deebiseetu akkasuma kan Luqaas 7 sana deebtan haadha hiyyeessaa jalaa mucaa du'e san waan mucaan isheen tokkitti isheen qabdu sana wayyoo tokkicha koo kan inni barsiifadhu kan inni eeggadhu kan maal godhadhu kan maal godhadhu kan maal godhadhu jechaatu isheen deebtuti Yesuus lafa kaa'edheen siinan jedha dargaggeessa nana ka'edheen mucaan jalaa du'e gaaffii qabdi otoo dhagee awwaalame gaaffii qabdi jalaa du'uusaaf iyyuu gaaffii qabdi bo'aa jiru du'aa kaasee Yesuus itti kennee deebii deebise. Gaafa Waaqayyo deebii namaa kennu kan du'e iyyuu kaaseetu deebii namaa kenna. Kan jiru duwwaa miti. Kan maseene yoo jiraate iyyuu Waaqayyo maseena sana banee Waaqayyo deebii kennaan jedheen. Warrumti amma haaraa dhuftan iyyuu ishee ergootan Waaqayyomti mee waaqarra isin haa eebbisu. Warri wangeela kana nafaan lallabaa jirtan Waaqayyomti isin haa eebbisu hin jedhee. Du'aa kaasee deebisee deebise. Isa sadaffaaf isa dhumaa. Nan dhaaba yeroo miraatti deebina. Isa dhaloota rakkisa hadhaa'e lubbuu ajjeesu sanatti isa sana isa furmaata hin qabne sanatti deebii kenna Waaqayyo isa sadaffaa isa dhumaa. Waaqayyo deebii qaba. Ammayyuu siif Waaqayyo deebii qaba. Ammayyuu mana keetiif Waaqayyo deebii qaba. Ammayyuu gola keetiif Waaqayyo deebii qaba. Ammayyuu jiruuf jireenya keetiif Waaqayyo deebii qaba. እግዚአብሔር መልስ አለ። መልስ አለ እግዚአብሔር። Mootota isa lammataa boqonnaa 2 lakkoofsa 19 akka